Nagaa irra caalu nagaan Waaqayyo Waaqa jiraataa bakkaaf kallattii iddoo isin jirtan hundumaa keessatti dabalee daddabalee isiniidhaaf haa baay'atu. Hordoftoota Qeddoo Yuutiib jedhu jalatti kan argamtan hundumaa keessaniif nagaan isiniidhaaf haa baay'atu. Warri maatiin haa ta'aa jirtanii Waaqayyo Gooftaan guutummaa bara jireenya keessanii haa eebbisu. Warri naaf ta'uudhaaf jirtanis eebbifamaa. Lammii koo kaabaa kibba lixaa baarra jirtan hundumti keessan maqaa Yesuusiin eebbifamaa isiniin jechuun jaalladha. Akkasuma immoo jechuudha guyyaa har'aa kana dhuga ba'umsa ajaa'ibaa fi dinqisiisaa ta'eenanii gara keessan dhufee jira jechuudha. Dhuga ba'umsi kunis Raajii Annaa kan jedhamtu akkasumallee gaala dhaabbattee kan turte waggoota hedduudhaan dura gaalli ishee akka jalaa diigame akkasumas immoo abbaa malee akka dhala guddisaa jirtu kan himame jechuudha. Egaa Waaqayyo idhaa namarraa hiika mitiiree danqaraa namarraa cabsa mitiiree guyyaan isaa gaafa ga'e ba'aa namarraa buusa mitiiree gidiraa namarraa buuse beela namarra dabarsa mitiiree ceebboo namarra dabarsa mitiiree yaadatamu mitiiree karaa Waaqayyo. Akkasuma dubartii kunis yaadatamtee jirti jechuudha. Isaas yeroo jalqabaatiidhaa fi yeroo Waaqayyotti dubbatullee nagarre hani garuu yeroo jalqabaa dubartiin rakkattee gidiraan sitti dukkanaa'e rakkinaan marfamtee lafa baqannaa dhabde tokko jirtas keessanaan jedhee Waaqayyo natti dubbate jette yeroo dhuga ba'umsa ishii duraa isa kanarratti osoo hin taane dhuga ba'umsa ishii duraa irratti akkas jettee turte jechuudha. Innaa eeyyummaan sunis irraa akka darbee ni dubbatti jechuudha. Eeyyummaan immoo erga irraa darbee guyyaa gaafa sanaa wanta erga naa darbe keessatti wanta qarnatti jedhe tokkotu jira ture jette. Innis ona kan jedhu ni dubbata jechuudha. Ta'eera kan jedhu ni dubbata raajiin kun jechuudha. Gaafa sana garuu akkasiin jenneeni gaafa dhugaa ba'umsa ishiisaa duraa dhugaa baatu ta'eera naan hin jenne. Innis immoo maal akka ta'e gurra keettan sitti hima jetteen jechuudha. Lakkinnuu naa galeeraa nawwaama jedheen jechuudha. Paastoriin kun nawwaama jedhanii sanaa booddee namni muloonni kolfe guyyicha sanas jechuudha. Achi jedheeni sanaa booddee hin dhufa jedheenitti dubbatee ishiin dibata nama qabdudha. Akkasumallee ayyaana nama qabdu nama Gooftaa tajaajiltudha. Finfinnee irraa gara Hamboo deemte nama tajaajiltudha jechuudha. Sanaa booddee jireenyi ishiis immoo egaa abbaa malee dhala guddisaa jirti waan ta'eef carqi mana namaa 3 miiceen isaanis musliimotadha. Yeroo nan akkasittiidhaan hojjedhu tiippis naa kennu garuu mana kiraa kaffalee mucaa kooti waan inni ittiin caammaa bituyyuu hin qabu ture. Akkasumas immoo tajaajila koodhaa fi amboodhaa Yesus Gooftaadha. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Akkasumas immoo carqii kollee yeroon bakka hojjaa dhaqee nan qayyaradha. Aniyyummaan jaaladhu. Daandirraa shaayii yeroo jalqabaa ittisa kana keessatti osoo hin taane shaayii daandirraa birrii 10 dhuguurraa boolee deemee shaayii birrii 100 dhuguun jaaladha. Iyyummaa nan jibbaa. Iyyummaan kosiidha jechuudha. Iyyummaa eenyuyyuu hin jaalatu. Sanaa booddee gaayii isheenis tajaajiltuudha waan ta'eef nama mul'ata arguudha waan ta'eef turii na eegi jedhaanii Waaqayyo turii na eeginaan jedha jettee jeqaamni keessas galeera. Achi immoo turii na eeginaan jedha jettee osoon kanaan jiru waameera jedhe namni Waaqayyo jettee sanaa booddee bakkee keessummootaa jechuudha. Bakkee keessummootaa itti gastaawusii seente jechuudha. Gastaawusii gaafa seentu addunyaarra naannoftee tajaajiltaa. Waaqayyo dibata sii dabaleera naan jedhe natti dubbate jette. Ani garuu Gooftaa koo dibannoo jiraan jedheetti
gooftaa koo dibannoo jira meerri namichoo yeetaallee sawuyyeen jedheette eessa rafee jiran jedheette sanaa booddee gastaawusii seenee bayee jette waaqayyo natti dubbatee bayee ji'a 3-7 irratti heeloo naan jedhe bilbila viidiyoo jette haalleluuyaa heeloo anaan immoo heeloo karaa biraatiin naanaa jedhu jechuun jaalladha akkasumas immoo gaafa inni heeloo naan jedhee viidiyoo naa bilbiluu ani teessuun irra taa'urra tan sharaattatee gadi bu'ee jette dhugaa sabni laqallaalma waaqaan kolfinime dhugaa leh simboo aarsitii ani dhugaa dubbachuudhaaf waa'ee fi hin qabu baazawii naannoon hojjedhurraayi girgiddaa gamaatti hirkiseen erfoonni buluutoosiidhaan gizee afuriin dhaggeeffadhe dhugaa ba'umsa ishee jechuudha jireenya natti ture inni ibsu dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha namni gaaffii mataa isaatii qaba gaaffii koos karaa kanaan yoo jettanii fudhattanii amee yoo jettanii fudhattanii ishiidhaa fi jireenya gaa'elaatti ijaarame siif immoo jireenya hojii balbala banuu waaqayyoo kallattii ati barbaadduun sii dhufa jechuudha sana booddee nan kufee mucaan koo maal taate naan jedhe maal taate gaafa inni naan jedhu bulettiin koos mana jirti omaa mitiin jedheeni jette achi booddee innis na era waan ta'eefi deebisee naa bilbileetu guyyaa 27 dhufeen si fuudha naan jedhe wanta ati barbaaddu hundumtiyyuu siif hin ergama naan jedhe gaafadhaala siif hin ergama naan jedhe namootas waami naan jedhe ani naasuu keessaa isa kamiin waamin isa kamiin dhiisaa jettee jechuudha sana booddee suura namichaa suura abbaa manushee ishee eenyutti agarsiiste paastaritti agarsiiste baay'ee bareeda jedheen jechuudha naashiin immoo qoonjiyyee waan ta'e baay'ee bareeda jette isaan dura garuu waggaa 10 eloo yenee qonjoo namni naan jedhe tokkollee hin jiru jette jechuudha sababni isaa immoo nama kan koo ta'an taane gara kootti akka hin finne jedhee kadhachaan ture sababiin isaa iyyuu ani baay'ee gara laafettiidha iddoo maleettan kufa sagaleen kinarratti abaarama waaqayyoos narratti abaarama kan hin jedhuun akka inni cufuun godhe garuu yeroon tajaajilu immoo baay'een salphadha kan inni tajaajilu waxaatoti yookiin immoo dargaggoodha qalabatii quba koorra ilaalu ameen hin jedhanna jalaa qabanii jette jechuudha amma guyyaatu ga'e akkasuma immoo iddoo garaagaraa deemti wangeela sirriitti nan baay'attee jirti sana hunduma keessaa waaqayyo na yaadate eeyyummaa narraa dha'e kaalchoodhaani booskii narraa dha'e narraa konkolaachise narraa urgufe narraa galabbaxe warri har'as gooftaa eeggachaa jirtan dhugaadhumaan warri isaan eeggachaa jirtan sinii dhufa yeroo waan tokko ta'u ameen jedha isa sin bukkeedha maallaan jedhani na bukkee maallaan jetti ishiin na bukkee hin jedhinaati olu taalaa sodaa tokko malee ameen jedha fassas godha ammaarradhaan jettu seetanii uffay anatti iyyuu waan haaraa natti uume dhugaa dubbachuudhaaf guyyittii har'aa jechuudha Iyesus gooftaadha egaa waaqayyo akka nuti rakkannu hin barbaadu simboon qaba jette dhugaa waaqaa nan bareedan ture eeyyummaan garuu akkana ni mataa gadi qabadhu seexanni garuu akkana ni mataa qabadhu gadi qabadhu na taasisaa ture amma immoo daneerumee ji'a 2dha jette ji'a 2dha na kiisee
ani shuyyee siin jedhaare jennaan siin jedhaare jennaan paastariin guyyaatti gisee 20 naan jechaa hoolaa ana caalayyuu mucaa koo baay'ee jaalataa ajette yaa sabaa yaa shaamarree dhugaan siniin jedha in ariifatina ana mala koo keessatti jechuudha shaamarran waa'ee gaa'elaa ariifatan akkasumallee shaamarran waa'ee gaa'elaaf tajaajiltoota yeroo baay'ee kadhachiifatan baay'ee isaan jaaladhu annama gaa'elaaf ariifatu baay'een jaaladhu maaliif suuta hidhameeti yaada jijjiirrataniiti gooftaa kadhataniiti eenyunis immoo miti dhugaa dubbachuudhaaf yeroo baay'ee gaa'elli kan hojjetamu sumaan hojjetama namnati barbaaddu waa'een dammoo nama siif karoorfate waaqayyo sitti mul'isa waa'een dammoo nama naannoo kee jiraate akkamiin itti ati kadhatte dhugaa dubbachuudhaaf ati kadhatte tana maalummaa nama sanaa waaqayyo ati kadhatte tana inuma sitti mul'isa jechuudha yaada guyyaa sitti haasaa waaqayyo halkan yeroo ati raftus waa'ee nama sanaa sitti haasaa jechuudha kanadha daan nama kutachiisu egaa jarri haa ta'uyyuu malee waaqayyo gaariidha siniin jechuun jaaladha kinoo haala kanaadhaan baay'ee farfattee farfannaan ishii immoo farfannaa Salamoon akkamitti akka inni godhee wala gaggaafachiisa dhimmi koo baranaa kan jedhu naaf farfadhu jetti paastariitti himte paastariin immoo farfachuu hin dandeenye garuu nama farfatu nama afaan Oromoo farfatu farfannaanis farfatamee fi amma immoo viisaa kiyya eeggachaan jira deemuudhaaf jettennaa waaqayyo seenaa namaa akkatti jijjiira galmee namaa akkatti dubbisa dhugaa warri dheebottanii beeloftanii guyyaa waaqayyoo saatii waaqayyoo eeggachaa jirtan waaqayyoon ni argattu jabaadhaa inni cufaa banu waaqayyo jira inni seenaa namaa jijjiiru waaqayyo jira gaafa sinii darbe akkattiin ilkaan faandishaa nama ta'a jechuudha gaafa guyyaa waaqayyo namaa gahe isa yeroo darbe bu'aa waataa dhugaa baate har'a garuu waaldaa muluun kulfaa waaldaa diraamaadha jedhama malee dhugaa ba'umsa hin jedhamu dhugaa dubbachuudha baay'ee namatti tola jechuudha na Yesus guddaadha akkasuma immoo lammiiwwan koo subscribe naa godhaa qaaliiwwan subscribe naa godhaa mee walaa jajjabeessinu Oromoo walaa jabeessinu inni kan halkan tokkotti kuma meeqa wal galchaa walaa jajjabeessinu ani miliyoona nan galaa jedheera kakuu kooti kun kakuu kooti miliyoona galee gaafa dhaabadhe keekii muru ila hin argitun jedhe kanadha eebbifamaa galatuumaa siniif